Duriin atiis kun keeti. Baaqiin kun siif hafe tamaam. Siif micciri jiran isinirraan dalayne na laaltan kunootii. Deem. Deem na dur. Deemin jeeba. Deem achitti achi. Taa'i jedha. Gad taa'i. Irraas gad taa'i lafa tana gad taa'i ganan sirraa kafala waan ji'ol ji'ol asirraa akkasitti ol jettee fuula ol na bantan ji'ol ji'ol fuula kana keessaa cabsi godha. Haadha Ahmad maaliif seetu ji'ol. Jee as ilaalana kuno warri jajjanaaf akkanaan jee akkanaan jee akkas godhe sin jaa haa dhufanii irraa si dhorganii gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtu baga jiraattan isiniin jaa. Egaa akkasumatti kunoo deebinee jirra maaliin deebine jechuun keessan hin oolamu arraan tana wallaahi aaraatu manarraa nu baase akka malee aareetiin manarraa baane jechuu anaa fi turinaanis maaltu manarraa isin baase jechuun keessan hin oolamu maaliif manarraa baane yoo jettan intaloon haadha amma biratti dhiisanii kutan san. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota keenya qaqqaalii jirra jirtu bakka jiraattan isin hundacha bakka jirtan maratti salaamtaan teenya onneerraa burqutee isin bira haa geessu isin jecha maaliin deebitanii maaliin dhuftanii jechuun keessa hin oolamu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkuma argitan akkuma beektanii intaltii gadhiifamtuun rabbi gadhiise san haadha Ahmad mataa keessaa waa baafattee irra naanneessite kottee haadha amma barbaada deemu jirra. Dukkana kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya wallaahi si barbaanne inni manaa baanee kun akka deddeemu jirra. Bakkuma inni geessee humna agarree gandi tokko nurraa nafne deemne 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 numaa hun agarreen isin ija kabajamtoota. Akkasitti kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya barbaadaaf dilaa hanga ammaa yaa'u jirra. Yaani bakka inni geessan agarree barbaadama jirra. Rabbi nuun haa barbaadu du'aa nuuf godhaa nu bira dhaabbadhaa nu gargaaraadha. Aarreetiin ani daqiiqaa xiqqoo duraan isii biraa deeme duraan isii biraan ture isii biraa deeme mana dhaqe kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya. Gandi hundi kun dukkana cufaadha ifaanis hin jiru karaarra deemanii viidiyoo maruunis namatti hin dhiisanii ganda keessa deemnee viidiyoo maru jirra deemnee barbaadu jirra. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkasumatti sani intaloo santuutu turinaan amma reefu biraa gad dhuftee jechuudha maaliif egaa hedduu na biraa turtee jirti guyyaa meeqa bulteechi san yaada kiyyaaf gad dhufte mana egaa mana si gizaa isin gad deebite intaloon haadha amma akka malee gootee kuttee fuutee isumaa fuutee kutteenii jee amma micciir nurra dawwalee natti hime amma sababaa saniin jechuu amma sa'aatii tana keessa barbaadu qabnaadha lafaa kaane jechuu nuti si galee ammaan tana barbaada isii. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkasumatti amma wallaahi aaraan manarraa baanee jechuun gara mana isin itti kutteen isan barbaaduudhaaf yaa'u jirra jechuudha. Egaa ammallee karaa isin kutteen hanganatti dafnee hin to'onne waan taateef micciirilleen barbaada bahee jira. Anilleen akkasumatti gara mana abdii jechuudha. Mana abdii waan beeknuuf gara mana isaa yaa'u jira. Egaa intaloo tana abdii erge waan ta'eef duraanis saniifuu gara mana abdii yaa'u jira jechuudha. Karaa san yaanee barbaanna. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ni agartan akkuma agartanitti gandi inni galus ganda ajaa'ibaati ganda tiriinii hin jirre ganda ciccibaa tokko keessa gala. Waa mana ga'a bakka biraatii qabaatees kana malee wallaahi naaf hin galle. Maaliif yoo jettan mana kanumaan beekan. Yoo amma egaa kana yoo kana dhabe mana ka biraa barbaadu nurra dirqamaa jechuudha. Amma gara micciir jirutti deemuun qaba. Gara micciir jiru deemnee micciir waliin haadha amma barbaaduu qabna. Wallahi hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. An duraan hin fixe nama hin beekne nama maalummaa isaa hin beekne fuudhanii mana geessuun san hedduu kalata godhan. Ammallee rakkoo hin qabu alhamdulillah. Hibaafnaa mitiin hibaafna wallahi haadha amma bakki isin jirtu goda isi waan takka godhuu hin dandeessan abbaan fadhee'u. Ni baasnaa mitii ni baasna ammoo gamanumaan deebi'ee hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isinilleen egaa akkuma laaltanii agartan kanatti maaliif dukkana keessa martee jechuu keessan hin oolamu dukkanti karaa inni galu kanaatu dukkana karaan isaa mana isaatu amma ijaan barbaadaatiin deemu jira mana bar ganda akkam keessa gala ganda fakkotaa ganda silaa namni namaa galettitu yaanne ganda akkanaa kana keessa gala gandi jajjabaadha kun ansantuu akka malee wanta na godhu jira yoo karaan kunuu na shaxuu baate meenumaan laalaa waliin barbaadaa obsaa akkasumatti na faana turaan isin. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya akkasumatti wallaahi hedduu takka rifadheetiin bas akka malee keessa galee turiinaanuu isin salaame jechuu irraanfadhee wallaahi. Akkasii egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya wallaahi amma barbaade isii mashaqaa agarree jirra. Egaa hanga galgalaa barbaadu jirra jechuudha. Amma intalti tunis fuutee bakka biraa bakka geessitu hin qabdu yoo bakkuma abduma bira geessite malee amma abdii biratti ni barbaanna. Egaa amma wallaahi amna meeqa deemu jirra maaliif yoo jettan karaa silaa isin irra deemte sanillee silaa beeyne karaa isin irra deemte suuta deemnee bakka isin geessite laalla waan taateef karaa sun hundaa'u hin beeynu waan taateef egaa amma qaxixaa manuma abdii dheeynaa jechuudha. Mana abdii dheeynee yoo gaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isinillee karaa san agartan nuuf himtan. Amma qaxxitaa mana abdii dheeyna. Mana abdii gizaa dheeyne yoonii fi kanii fi wanta taatu taate mana abdii isa kaaseen ol baan kana. Kanaasa manni abdii. Namti mana bakka dilaa qaba. Awgaa mana bakka meeqa qaba kiyyaani kanaas haadheen gadda dhufne kanaas ol beetii ilaala haadheen gadda micciirin talootan irraa fuudhes ol baheetii ilaala rakkoo hin qabu. Kaanillee itti deebina. Hagamasiisan keessaanii beesenni. Baay'ee mana bakka dilaa qaba namticha wani. Okay. Okay, obsi gaa mana isaa kanaan hin dhaqa. Obsi. Wallaahi laakiin hanga kiyyaa kana as keessaa wanta goonutti abadan numaafuu hin ta'in maaliif yoo jettan yooni fi kiyyaa kana as keessaa dhabamsiisuu baanne wanni biraa waan gurguddoo meeqaatu taa'ee nu hafatu jira jechuudha. Waan san taateef kiyyaa kana as keessaa dhabamsiisuu qabna, ajjeesuu qabna, mush qixaaxuu fi maarree inni bakka ajjeefamuu qaba as keessatti. Du'ee kutuu qaba asirraa addunyaa tanarraa malee yoo qixaaxaa fi kanuma bichaa taate namni qixaaxa namni ulee baratee jira akka fedhettumaa ooltus beetuma gizaa kute waan hin taane kutaa kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkasumatti ammallee wallaahi numa gartan akkaan ani isa godhu taa'u wallaahi billaa amma micciir irratti dawwalee dirqama bakka micciir jiru obsimee manni isaa kanaas nan nama fakkaata. Mana isaa kana amma akkaan itti seenuu laala. Yoonii fi mana isaa kana seenee jalaa dhabe mana isaa kana jalaa yoonii fi hin dhabe eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya dirqama beeytaa ammaan isa ijaanillee barbaadutti hin jira dirqama ammaas wallaahi bistituunis biyya arabaatii viidiyoo maruunis dhoorkaadha. San gubbaan waan akkasii waan taateef hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya hedduu takka galatomaan isiniin jaa isin hundinuu akkasumatti nafaana turaan isiniin jaa. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya akkasumatti egaa wallaahi amma mana isaa kana hin seenaa jechuudha. Dirqama bakka mana isaa kana arraan tana seenuun qaba. Yooniifin dhabees dhabe. Yooniifin arkees isa arke. Laakiin hanga dhaaga dhumaatti nafaana turaan isiniin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya du'aa inni cinaa dhaabbaddaa wallaahi khalaas ammaan fixadheetiin jira. Wallaahi abbaa fedhee hin beeku fixadheetiin jira khalaas ishee tartiibii walaa ishee walaa maqaa ishee katu balleessu abbaa fedhee hin beeku bakka inni jiru hin rarraasee fuura khalaas uleen. Egaa harka irra qaqqabuu miti harka irra qaqqabu khalaas anuli wallaahi. Ammaas wanni inni isinii himuuf hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya du'aa inni cinaa dhaabbaddaa inni jajjabeessaan isiniin jaa wallaahi hangaan isii tana fuudhutti ani egaa hangaan lafee turinaati yellee galfadhe ammallee obboleettii ishii akka fuutee kutteen intaloon tun hangaan intaloo tanaaf ishee tartiib luqqaasee rarraasutti naafuu hin ta'iniyu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya yoo nun karaa wantaarra hin jiraannes hin jirtuu naan jaa yoo karaa seeraarra jiradhes karaa seeraarra jirtaa naan jaa naaf hima addanaa baasaa bakka tana. Amma immoo mana isaa seenuuf hin deema mana isaa wallaahi haadheen gaddarubni sanii beeytee kun yoonii fi kana keessa hin jiraanne gara biraatiin dabra. Yoonii fi inni ammoo kana keessa jiraate egaa wallaahi akkaan godhuu anumaa wajjin nafaana turaatii ilaalaadhaan isiniin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Ani waan akkana duraanis maal ni beektani wanni waa hedduu wanni biraa biizii na gooti dalagaa fi kanaatu biizii na godha. Santuu tokkotti wanta na godhe arra laakiin gizaanii fi haati Ahmad obboleettiin jaartii tiyyaa akkana taate garaan nan danda'u. Waan taateef amma bakka isin jirtutti deemee baasaa jechuudha bakka isin jirtu tattaaffii jabduu irra godhe. Kanaan booda maali wanni siiriisii awwa wallaahi an amma beektaan akka siirii natti godhuu hin dandeenyes rabbii kiyyaan qaba. Maaliif yoo jettan siirii natti godhuu hin danda'an. Maaliif si godhuu hin dandeenye yoo jettan wanni siirii tun nama qara'ee agartee nama qara'ee jiru. Akka laaftutti itti hin godhamtu. Sii galee nama qaree kalaama rabbii qaba afaanii qabutti akka laaftutti hin godhamtu siiriin tun. Sii galee nama soddomman qur'aanaa haffazee sammutti deemutti wanni akka siirituun itti hin taatu. Sii galee wanni budaa fi siirii fi maara ijaansan hundinuu akka laaftutti itti hin taatu jechuudha. Maaliif yoo jettan egaa sanii waan taateef ani yeroon isa bira ol seenu yeroon bakka inni jiru yerooniif hin dhaqu osoon isa biratti hin dhiyaanneen kalaama rabbii kiyyaa wallaahi alhamdulillaahi kalaama isaa fiqqare'ee qaama kiyya kana guututti fiqqare'ee akka wanni isaa san takka na godhuu hin dandeenyetti isa bira dhaqa ol seena. Ani ammallee ilaalaa yoon ishiin isa kana baasii isin hin garsiifne anuu Imraanii miti. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya ani irra wallaahi bas akka malee garaan kiyyaa na gubachuu jiran wallaahi bas ni miidhameetiin jira rifaatuu keessa. Turiinaa faa maal jettee gaafatta waan lafa dhoyiteetiin dirqitti bishaan dandaqee lafaa kaasee wallaahi nan rifattee. Silaa namni waan akkanaa kana gizaanii fi harkee eegaa dura dawwalee natti himuu qaba ture micciirillee rifaasuudhaan dawwalee isitti hime. Silaa dawwalee anatti hime anumaatu suutatti yaadha mana kiyyaatti himee tasgabbeessee qaba. Egaa anuma mana jiruu isilleen wantuma aluma kana irti manuma jechuu saalaa dawwalee isitti gizaa'ime isin akkasuma lafa dho'itti maali jee rifadhee gizaanan gabbahee eegaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isin tun lafa dho'itee jirti. Akkasittiin hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isii tana sa'a meeqa taa'ee bishaan irra naqee lafaa kaasee tasgabbeessee akkasitti kanin silaa manatti illee dhiisuu fedhu kophaa isii manatti hin dhiisu jedhee fuudhee akkasitti deemu jiraan. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkasitti na faana turaan isinin jaa hanganan xiyyaa mana isaa seenee amma gibbii duraan jira beekta mana isaa seenee hangaan waan kana hundaa'u haadha ammatis yoo yaa rabbi as keessa jiraatte yoo as keessa jiraatte wanta godhutti na faana turaan isinin jaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Hundi keessanuu koomantii yaada adda addaa waan qabdan yaada gaggaariin as jalannaa kanaa barreessa waan nan tiyya khalaxee jirta bakka kanaa dhaqe akkana ta'e akkas ta'e jaati isinummaan egaa waan an itti jiru kana isintu naa sirreessu qaba waan taateef isin naa sirreessaan isinin jaa egaa akkasumatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya haga viidiyoo tiyya dhumaatti na faana turaan isinin jaa guutuun keessan maaliif sagalee waliin qaabne jechuun keessa hin oolamu biitti tun biyya Arabaatii ganda namaa keessa eegaan seenan manneen kun wal bira jiran gizaan sagalee ol kaasee ollaa kanaatu dhagaa warri Arabaa na gabbaachuu saniif sagalee gad xiqqeeffachuu jira hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya gamanumaan na faana turaan.